Pireezidantiin Ameerikaa Iraaniin akeekkachiise. Iraan marii ittiin fuftu taanaan bu'uuraalee misoomaa Iraan akka mancaasuu Tiraamp dhaadateera. Pireezidanti Tiraamp Iraan marii ittiin deebitu taanaan torbee dhufuu buufataalee misoomaa kanneen akka humna ibsaa fi riqichawwan gurguddaa Iraan qabdu akka mancaasu dubbatee jira. Tiraamp kana kan dubbate afgaaffii miidiyaa Fox News waliin taasiseen yoo ta'u, Iraan marii ittiin deebitu taanaan haleellaa cimaa buufataalee misoomaa biyyattii irratti akka gaggeeffamu nan ajajaa jedhee jira. Torban kana keessa Iraan fi Ameerikaan guyyaa arfaffaa walitti aansuun wal haleelaniiru. Dhuguma dubbachuuf torban dhufuu isaaniif hamaadha. Wiirtuuwwan humna ibsaa isaanii hunda haleeluuf jenna mariitti hin deebi'an taanaan riqichawwan isaanii hundas ni mancaasna jechuun dhaadatee jira pireezidantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp. Tiraamp bu'uuraalee misoomaa Iraan mancaasuuf dhaadachuun isaa kun kan jalqabaa miti. Bilaa keessas pireezidantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp buufataalee humna ibsaa fi riqichawwan Iraan haleeluuf itti dhaadatee turuun ni yaadatama. Kun ammoo dhaabbata biyyoota gamtoomanii dabalatee hawaasa idil addunyaarraa mormii guddaa Tiraamp irratti kaasee ture. Akkaataa waliigaltee Jeenevaa bara 1949tti mallattaa'een bu'uuraaleen misoomaa tajaajila siivilii oolan irratti haleellaa geggeessuun yakka akka ta'e kaa'amee jira. Bal'ina dhimmoota waraana Ameerikaa fi Iraan gidduutti adeemsifamaa jiranii isin biraan geenya. Odeessa keenya gama biraatiin Itoophiyaan waa'ee lammiilee ishee Saawud Arabiyaatti duunii itti murtaa'ee marii irratti akka argamtu beeksifte. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa Saawud Arabiyaa keessatti lammiilee Itoophiyaa adeemsa seeraa jala jiranii fi murteen irratti darbee ilaalchisuun aangaa'ota biyyattii dhimmichi isaan ilaallatu waliin itti dhiyeenyaan mari'achaa akka jiru beeksiseera. Saawud Arabiyaan ji'oottan ja'an darban amajjiitii hanga waxabajjii jiru keessatti lammiilee Itoophiyaa torba du'aan adabuun gartuun mirgoota namoomaaf falmu Amnesty Internationaliin ibsa torban sadi dura baaseen beeksisee jira. Mana hidhaa Hamis Mushaayit jedhamu keessatti qofaa yoo xinnaate lammiileen Itoophiyaa 63 ta'an murteen du'aa itti murtaa'ee murtee isaanii eeggachaa jiru. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa akka lakkoofsa Itoophiyaatti adoolessa 6 bara 2018 ibsa baaseen mootummaan Itoophiyaa nageenya lammiilee biyya alaa jiranii eegumsaa fi deeggarsa qoonsilaaf bakka guddaa akka kennu ibsee jira. Kanallee bal'inaan isin biraan geenya. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan subscribe gochuun mallattoo beelii sana fuulduratti isinii dhufu haala tokko tokkoon ol kan jettu irra kaa'adhaa like share godhaa yaada keessan saanduqa yaadaa keessatti nuu qoodaa kallattiin gara qophii keenyaatti wal wajjin dabarru. Viidiyoo kana like gochuudhaan jalqabaa. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa lammiilee Itoophiyaa biyyoota Arabaa keessatti du'itti murtaa'ee baraaruuf tarkaanfii fudhachaa akka jiru beeksise. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa ibsa akka lakkoofsa Itoophiyaatti adoolessa 6 bara 2018 baaseen mootummaan Itoophiyaa nageenya lammiilee biyya alaa jiranii eegumsaa fi deeggarsa qoonsilaaf bakka guddaa akka kennu ibseera. Kana wajjin wal qabatee lammiileen Itoophiyaa adeemsa seeraa jala jiranii fi murteen seeraa itti murame ilaalchisuun Saawudii wajjin sadarkaa mootummaa olaanaatti mari'achuun itti fufee akka jiru ibseera. Dabalataanis imbaasii Riyaad keessa jiru qoonsilaa Jiddaa jiruun lammiilee Itoophiyaa haala rakkisaan isaan qunname tarkaanfiin namummaa gidduu gala godhate akka fudhatamu carraaqqiin itti fufuus ibsee jira. Dabalataan lammiileen Itoophiyaa furmaata akka argatan aangaa'ota Saawudii waliin marii ijaaraa adeemsisaa akka jiru ibseera. Akka ministeerichi ibsetti yaalii taasiseen Saawudii keessatti lammiileen murteen itti darbee 1971 dhiifama mootii akka argatan dandeessiseera jedhee jira. Lammiilee Itoophiyaa kana gara biyya isaaniitti deebisuu eegaluus ibsa isaa kanaan hubachiiseera ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa lammiileen Itoophiyaa dhiifama akka argatan ji'a tokkoon dura ibsees ture. Torban ministeerichi ibsa kana baasetti mootummaan Saawud Arabiyaa lammiilee Itoophiyaa 4 irratti murtee du'aa murteessuu ibse. Lammiileen Itoophiyaa lammiileen murtoo du'aa irratti darbe bira turan murteen du'aa yeroo raawwatamu dhiphina keessa seenuu isaanii kanaan dura BBC'f dubbataniiru. Lammiileen Itoophiyaa adeemsi murtee du'aa isaanitti geesse karaa seeraa isa sirrii hin hordofne ta'uudhaan himatu. Human Rights Watch ibsa isaa eebila keessa baase irratti dhimma kana eeree jira.
Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaas faayidaa lammiilee ala jiranii mirgaa fi nageenya isaanii eegsisuuf filmaatawwan dippiloomaasii fi qoonsilaa guutuu fayyadamuu akka itti fufuu beeksisee jira. Saawud Arabiyaan lammiilee Itoophiyaa afur fannisuun ajjeesuu yoo ibsitu ji'ootaan dura mootummaan Itoophiyaa immoo lammiilee 1,600 ta'an himanni isaan irratti dhiyaate adda cituun dhiifamni godhamee fi mana hidhaatii akka gadhiifaman gochuu ibsee ture. Ministeerri dhimma biyya keessaa Saawud Arabiyaa gaafa waxabajjii 1 bara 2018 lammiilee Itoophiyaa lama gaafa waxabajjii 3 bara 2018 akkasuma namoota lama adabbii fannisanii ajjeesuutiin tarkaanfii fudhachuu ibseera. Gaafa waxabajjii 1 bara 2018 bakka Naajiraan jedhamutti namoonni gaafa waxabajjii 3 ajjeefaman ammoo bulchiinsa Asiir jedhamutti akka ajjeefaman ibseera. Namoonni ajjeefaman arfan yeroo gara Saawud Arabiyaa galan qoricha sammuu namaa adochuu qabachuun akka seenan ibseera ministeerichi. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa ammoo lammiileen isaa mana hidhaa Saawud Arabiyaa keessa jiran 1,655f himanni isaanii adda cituun dhiifamni godhamee fi akka gadhiifaman ibsee jira. Dhaabbanni mirga namoomaa falmu Human Rights Watch caamsaa keessa ibsa baasee lammiileen Itoophiyaa 3 murtoon du'aa Saawud Arabiyaa keessatti irratti darbee ajjeefamuu ibsee ture. Murtoon du'aa namoota 65 irratti darbee ammoo hojiirra oolmaan isaa akka tursiifamu taasifamuu ibseera. Ministeerri dhimma alaa Saawud Arabiyaa yeroo adda addaa lammiileen Itoophiyaa ajjeefaman ergaa amantaa fi seera shariyaa keessaa ibsuun maqaa warra ajjeefamanii tarreessa. Odeessa keenya taanutti yeroo darbinu pirezidantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Iraaniin akeekkachiise. Iraan marii ittiin fuftu taanaan bu'uuraaleen misoomaa Iraan akka mancaafaman dhaadateera pirezidantiin Ameerikaa kun. President Donald Trump Iraan mariitti hin deebitu taanaan torbee dhufu buufataalee misoomaa kanneen akka humna ibsaa fi riqichawwan gurguddaa Iraan mancaasna jedheera. Trump kana kan dubbate afgaaffii miidiyaa Fox News waliin taasiseen yoo ta'u, Iraan mariitti hin deebitu taanaan haleellaa cimaa buufataalee misoomaa biyyattii irratti akka gaggeeffamu nan ajaja jedhee jira. Torban kana keessa Iraanii fi Ameerikaan guyyaa arfaffaa walitti aansuun wal haleelaa jiru. Dhuguma dubbachuuf torban dhufuu isaaniif amaara kan jedhe Trump wiirtuuwwan humna ibsaa isaanii hundaa haleeluuf jenna mariitti hin deebi'an taanaan riqichawwan isaanii hundaa ni mancaasnas jedhe jira. Trump bu'uuraalee misoomaa Iraan mancaasuuf dhaadachuun isaa kun kan jalqabaa miti. Ji'a bilaa keessaa buufataalee humna ibsaa fi riqichawwan Iraan haleeluuf itti dhaadataa turuun isaanii yaadatama. Kun ammoo dhaabbata biyyoota gamtoomanii dabalatee hawaasa idil addunyaarraa mormii guddaan akka irratti ka'u taasiseera. Akkaataa waliigaltee Jeeneevaatti bara 1949 mallattaa'een bu'uuraaleen misoomaa tajaajila siviiliif oolan kanneen akka riqichaa fi ibsaa irratti haleellaa gaggeessuun akka yakkaatti akka ilaalamu waliigalamuun isaa ni yaadatama. Pireezidantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp gama biraatiin ulaa Hormuz keessa darbuuf qaraxaa akka kaffalchiisan naadataniiru. Pireezidantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp kaffaltii parsantii 20 kaargoo ulaa Hormuz keessa darbu irratti nan ka'a jedhanii akeekkachiisaa dubbataa turan kaasuunis dhaga'amee jira. Kanas waliigaltee daldalaa biyyoota galoo galaanaa akka bakka buufamuu dubbataniiru. Pireezidantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp ulaa Hormuz irraa qaraxan ka'a kan jedhanii turan torban darbe keessa yoo ta'u, qaraxa sana kaasuuf ammoo sababa guddaa kan ta'e biyyoota galoo galaanaa irraa erga itti bilbilameen booda kaasuu ibsaniiru. Waanuma kaffaltii jedhamu kana akka hin jaallanne simaniiru. Dubbii Tiraamp kun erga Ameerikaa fi Iraan irra deebiin galgala keessaa walirratti haleellaa raawwataniin booda dhaga'ame. Haleellaa eegdonni warraaqsaa Iraan ulaa Hormuz gubbaa taankerii irratti raawwatanii yoo xinnaate hojjetoonni doonii lama ajjeefamanii jiru. Miidiyaan mootummaa Iraan akka gabaasetti magaalota qarqara galaanaa Iraan irratti haleellaan raawwatameera.
Iraan akka beeksisteetti ammoo buufataaleen Ameerikaa Bahareen fi Joordaan jiran irratti haleellaan raawwatamuu ibsanii jiru. Ulaa Hormuz Iraaniif malee kaaniif banaadha jechuudhaan Tiraamp dubbatis ture. Pireezidantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp ulaan Hormuz Iraan malee geejjiba kaaniif banaadha jedheera. Sababni kanaas sobaa hokkoraa hooggansa sobaa isaanii mancaatiitti asii gadi isaan geessurraa kan ka'edha jechuun miidiyaa hawaasummaa isaanii Tiraas sooshaal irratti barreessaniiru. Ulaan kun kan danqamu dooniiwwan buufataa Iraanitti qajeelanii fi achi deebi'an irratti qofa akka ta'es ibsee jira. Pireezidantiin Ameerikaa kun gama biraatiin Tiraamp ministeera muummee Iraaq Ali Al-Zaayidii wajjin mari'achuu ibsee jira. Pireezidantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp ministeera muummee Iraaq Ali Al-Zaayidii waliin Waayit Haawusitti mari'ataniiru. Kun kanaan yeroo jirutti Iraan ammoo Ameerikaan jalqabumarraa jalqabdee waliigaltee dhukaasa dhaabuu sarbaa turte jetteetti. Piroofeesarri qorannoo dhimmoota Ameerikaa Yuunivarsiitii Teheraan Fuwaad Izzaddiin akka jedhutti Ameerikaa fi Iraan gara wal haleellaa guutuutti deebi'aniiru. Izzaddiin akka jedhutti waliigalteen wal hubannoo Ameerikaa fi Iraan gidduutti mallatteeffamee yeroo rakkoo keessa turetti akkasumas Ameerikaan guyyaa jalqabaa irraa kaasee waliigaltee sana sarbaa turteetti jedheera. Izzaddiin sagantaa kan BBC News Hour irratti yaada kenneen ministeerri waraanaa Ameerikaa Pete Hegseth ergaa Tiraamp waliigaltee sana mallatteessee sa'aatii 5 booda Iraan waraanuuf doorsisaa ture jedheera. Kun immoo keeyyata tokkoffaa waliigaltichaaf fashaleessaa yookaan faalleessa jedheera. Akkasumas Ameerikaan guyyaa jalqabaa irraa kaasee hanga har'aatti haleellaa halkaneedaa Iraan irratti bante dabalatee waliigaltee sana cabsaa turteetti jedhee jira. Izzaddiin itti dabaluudhaan Iraan ulaa Hormuz to'achuu akka hin barbaanne garuu haleellaa seeraan alaa Ameerikaa fi uggura doonii Iraan irratti taasifameef deebii kennaa akka jirtus ibsee jira. Guyyoota muraasaa fi dhiyeenya kanatti ibsa kennanii kan hin beekne dhimma ba'aa giddu galeessaa irratti muummicha ministeeraa Israa'el Benjaamin Naataaniyahuun tibbanaa haasaa jalqabaa taasisaniiru. Ministeerri muummee Israa'el Benjaamin Naataaniyahuun haleellaa haaloo ba'uu Israa'el Iraan irratti raawwattu haalaan jabaa ta'uu dubbatanii jiru. Kunis yoo haleellaan dursee irratti raawwatame akka ta'e himaniiru. Hooggantoota Iraaniif waanan jedhu nan qabaa kan jedhan muummichi ministeeraa Israa'el Benjaamin Naataaniyahuun yoo nu haleeltan waan callisnu isinitti hin fakkaatin jechuun himan viidiyoo miidiyaa hawaasummaa irratti qoodameen. Yoo Israa'el irratti Iraan haleellaa raawwattee deebiin kennan kan kanan duraan ture wajjin kan wal hin fakkaanne ta'us ibsanii jiru. Haleellaa kanaan dura tureen haalaan cimaa ta'us dubbataniiru. Itti dabaluun muummichi ministeeraa Israa'el Benjaamin Naataaniyahuun yookaan Biibiin barri abbaan ta'e nu haleelee dachaa lamaan deebinee osoo isaa hin haleelin hafnuu darbeera jechuudhaanis dhaadatanii jiru. Kanas gartuuwwan Iraan Hamaa jedhanii ibsan irratti akka raawwatan dubbataniiru. Hamaas Hezbollaa fi Hutiin michuuwwan Iraan yoo ta'an deeggarsa biyyattii irraas ni argatu. Kun kanaan yeroo jirutti Iraan ammas tapha humna ishee olii akka dinqiitti taphachaa jirti jedhame. Gama waraanaatiin Ameerikaadhaan guutummaatti kan caalamte ta'us Iraan masaanuu ishee irratti faayidaa istiraateejii argachaa akka jirtu ibsamee jira. Kana kan gochaa jirtu Iraan yeroo biraas dabalatee ulaa Hormuz daandii ce'uuf balaafamaa ta'e gochuunidhas jedhamee jira. Dooniiwwan socho'an seera isheen baafteen kabajanii karaa kaabaa deemanii sakatta'anii yoo hin darbine yoo xiqqaate immoo kaffaltii kaffaluuf dirqamu. Haaluma wal fakkaatutti Iraan biyyoonni Arabaa buufata waraanaa Ameerikaa ta'uu isaaniitiif michoota Ameerikaa naannicha jiran haaloo irratti ba'aa jirti. Iraan hanqina diroonii fi misaayilota furguggiftuu waan hin qabne fakkaatti. Ugurri ulaa Hormuz irraa Ameerikaan keessee dinagdee Iraan daddaaqee itti baddu baasas jedhameera. Ittisa daangaa bishaanii haaraa gochuun ishee dinagdee Iraan isa dhibee keessa jiru itti caalchisas jedhanii jiru. Haa ta'u malee Iraan ulaa Hormuz tajaajila dhaabuunsaa
addunyaa hafarratti dhiibbaa akka uumuu ni beekti. Kunis gatiin boba'aa dabaluu fi filannoo marsaa walakkaa Doonaald Tiraamp isa ji'oota afurii gadii keessatti geggeeffamu irratti dhiibbaa uumuu isaatis jedhamee jira. Gama biraatiin bulchiinsi kibba lixa Iraanitti dho'iinsi dabalataa dhaga'amuu mootummaan Iraan gabaasee jira. Miidiyaan mootummaa Iraan dho'iinsi naannawaa magaalattii Mahshaahir keessatti akkasumas kibba lixa Iraan Abdaan keessatti dhaga'amuu gabaaseera. Faaris Niwus Ejensiin yaada hoogganaa ittaanaa nageenya bulchiinsaa Kuzeestaan Vaaliyoolaa Hayaatti wabeeffachuun gabaaseera. Miidiyaan biyya keessaa har'aa Ameerikaan magaalaa buufata galaanaa Beeshiir irratti haleellaa raawwachuu gabaasee ture. Naannoon kun kutaa biyyattii buufata anniisaa niwukilaaraa misoomaaf qofaa ijaarameetis jedhameera. Bulchaa ittaanaa kutaa bulchiinsa kanaa Eeysaan Jahiniyaan magaalaa keessatti iddoowwan 4 meeshaa diinaan haleelamuu ibsuu isaanii maddi oduu Iraan Irnaan gabaaseera. Jahaniyaan haleellaawwan kunneen bakkeewwan magaalattii qarqaratti raawwachuus himanii jiru. Egaan daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa qophiin wayitaawaa yeroo kanaaf siniif qindeeffannee kan hanga ammaatti daawwattanidha. Waan daawwattaniif ulfaadhaa jechaa qophii keenya walakkaatti kan nutti dabalamtan subscribe gochuun mallattoo beelii sara fuulduratti sinii dhufu haala tokko tokkoon ol kan jettu rakkaadhaa. Chaanaaliiwwan dabalataas jalatti argitanis maatii itti ta'a. Sa'aatii yartuun boodaa qophii gara biraan hanga deebinee wal arginutti nagaan tura.